alaabaa ittiin miidhagsanii gabbaaftanii mul'ifattan tana qeerrootu itti awwaalame. Akkuma Haacaaluun jee qeerroon fi Oromoon biyya hin diine, biyya ijaaree alaabaa ittiin miidhagsanii gabbaaftanii mul'ifattan tana qeerrootu itti awwaalame. Akkuma Haacaaluun jee qeerroon fi Oromoon biyya hin diine, biyya ijaaree alaabaa ittiin miidhagsanii gabbaaftanii mul'ifattan tana qeerrootu itti awwaalame. Akkuma Haacaaluun jee qeerroon